Kakur kan kabade goftanu nafana inani tamanat be otudin ilaalu kana guddisu. Anime ishee dubbisa jedheen dhageenyadhe akka isheen oduuf maras akkasheen hamiita namaa manaatti biyyuullaale hirmamu anoo dugda kanaaf jedhee gadu mataa odhadhabe maal naagalta yaa rabbi maali immoo torbeen kun keessa caddimuudhamu maaliif jedhee namni dugda kan ofirraa dadhabe dhaabachuu taa'u dadhabe yaa jiraata. Ameessaalee gadi taa'ee elmachuu dadhabee mallaamayyuu meeqoo ifuudhaa kana namni xiqqoodhee dadhabee keessaa waan akka lubbuu qabu hiikoo keessa malee deemu cabbiroo kan iddoo sabtaa'uudha mee akkasitti maal akkanatti bayyee hin beekan ana taa'uu dadhabe. Dubartiin taatu yeroo galuun hin jiru mana keessa qulqulleessuu kosii faandoo dikee hollaa kan manaa gadi baasu jechuudha. Oduu maamii qaama nama kuni badee kuni tole achii kana irratti asii kuni gurgurame kuni galee kun du'e kanuma hojii yaa rabbi sicha safuu anna bu'uura beekan safu kolfa kan ilkaanii kormee kormi dallaa keessan dhachuu jedha. Yeroo ishee yaadeeta akkuma duriitti waan raagalee raayidheeta. Safuudha safuu dugda kana ammoo yaa qabatattiin qobaanatti naan bilbilee masii bilbilamuu naan jette. Tolaan kun agarsiisee sila iddoon qabee hojjettii jalaa bilbila kaasu. Kunoo ishee diimtuu kana yoo gootu eenyuufamtii. Gaadeen kun immoo yeroo isheen sitti daawwattu yeroo isheen immoo akka simbira colcolcollu jettu irraa kaastee sabuuda bolla keetti qabadhu naan jedhe tolaan yaa tolaa kosii haa tolu ijoolleen kun waan masaan na barsiisan ka'ee dhufti moo akkamiin mul'ata isheen miidiyoo maaliif sii daawwata uffata sii bitee yeroo hundumaa sadarkaa kun qaba naan jette anuu qorii qa'ee matottolu irraan ta'a. No, natakka kana isheen dhaabitti kana mucaan koo badhaatuun koo waan isheen na badhaaste anuu kan na dhibu caammaa isaas wayyaa isaas waluma fakka sabbanni isaas kun waanati dugdaaf jedhee fooxaa kan irra darrabatee iyyuu malee waluma fakkaata caammaa isaas qamiseen isaas anillee badhaatuun koo har'a miidiyoon maal isaa keessatti uffatteessanii sii bilbilanaa jette mee mucaa koo dafqishee akka garaa isheetti gammadu anoo ka'ee kamsii koo kanas naxalaa koo akkas godhadheemme jaartii monoksee ta'ee taa'ee eeggadhammoo kabadhaa tokko har'ammoo maaluma naan jetti laata maaluma natti dubbatti laata silaa isheenoo afaanis jijjiirratti badhaatuun koo yes no yaa jetti anoo isa lafaana jedhi naan jetti. Sanam beeku yaa badhaatu karaa kan baakii kanan beeku baakii kan godha sana kee wanticha isa keessatti barre sana keessatti yoo si argu inni kolfee magarta ani waanta isaatu naan galle badhaa guyyaa gamatti immoo naa daawwatte biyyoon bilbilti maal isheen kuni waan maccee moo akkami laata anuu
akkasitti amma dhabbaa keessa bareedu hin dudduta. Maaliif dhaggeeffatti laata? Seera kan ishee tokko garuu karaa manaa tolan qabu. Maaliif dhaggeeffatti laata oddoo girgiddaatti akkasitee? Amman ganaa si gubaanu maasii dhargeerree mucaan kee biyya wajjiitti hin arganneere maasii dhargeerree ganzaba maasii dhargeerree qamsii gaarii maasii dhargeerree ati lafaa talaan jiru lafaa dhaqeen jiru jaarsi kee lafaa maaloodha lafaa gursummaa gursummaa maalii barbaada oolu mee isin warrumaan baddaniitu moo maalimmoo dhaggeeffatti laata silaa miqqanyoon ishee sanuu garaa ishee keenya silaa maalimmoo dhaggeeffatti argaa miila keessa raaftu argumaadha. Dhaggeeffannaa namaa kana uumatanii. Kunoo mucaan akkasuma gaarii mana gaarii qamisii gaarii gaabii gaarii badhaatu qorabbisi haa badhaasu. Badhaatu jireenyi kee walaa qixxaatu wal qixxeessite natti uffiste hin daarii hin dheebotin hin aariin hin xaariin mucaa kan teessisee si nyaachisuu sittaa qaba biddeen sittaa baasu balbala si haa Dawalte, bilbilti fakkaata. Qollii qabdu uumuu laatamii anu. Maallaan jedhee deeme tolaan. Haloo, badhaatu. Ooka badhaatu. Kunoo matinaan jetti sana. Kunoo amisuma tinaa bitti sana uffadhee. Caamaasaas kunoo waluma fakkaata. Yes, kuna kok tidak bikin semua gara dan kiki lawan tim badi ini. Kuna pasti dah tim reaksi dari isi. Yo, badatu. Malin yes, non malin ya begitu. Ano begitu wallahi mutak. Ibu takkan kamu apa ke malam bekara Mikaela mo balas kiri anya rasa buya kata buya mek atak anin didani sagali mo halida manjete badatu 29 ini mahal anin mo saya ini salah cedemi Diri sanu nama tuan lori jadi apa gamne itu nama fana boleh tiba ni ru sarar sini dan cuma gara aku sakinya tidak bina ada nama bulu pakai bewayu nyanyi karena wayu ngone tu mencapo fana piku ro titi nama baik kaslah faya ko tiba ko faya ko ti ibi malang Uffataku waan tuquxuriin tuqu ano ha maal jette badhuuku maalii jette ati afaan jijjiirratti iyyuu afaan kee hin qayyaramne natti maali isa dombii maalinni iyyuu maqa teessoo sanamu isa dhiisi waa'uma saayyoo irraan dubbateemi ollaan safuu jedhe haati gammeen waluma beektaa silaa hojii ishee ani kanan jedhe intalaa dhagammii faanaa wal quban qabdan moo sinoo wal quban qabdanii wal faanaan dubbattanii isaa wanta kana isa ammatti natti dubbachaa jirtu kanaan wal faanaan dubbattanii maali wallaa miti musin buna waliin hin guddanii maali walirraa fagoodhamu silaa maali arooppilaama tokkoon deemtan hodhanummaa gaafa deemtan akkasumaan jedhe abbaa keeti maali waliin argitanii waree araasi asii immoo hira kunammayyuu na dhaggeeffatti hudduu girgiddaatti biste dhaggeeffannaa nama silaa iddoo namni ga'e gahu hin jiru
argine gaafa sana bakka du'aatti wal argine eega sanaa waliin argine beekta silaa badhoo isuma isheen dhaalattu sana waa akkas buccoollee wayii tokko fudhadhee tana guyyumti isaayyuu guyyaa achi gaafa achi ga'u anuu gadeen keenyee nagaa waaqaatu nan gaafan inni kuni bade inni kuni du'e haraqee dhabne wayyuu garaa ciniinaan gootu iseen dhaqeera amala abbaa keessuma beektu waammoo boqqolloo tokko akuuftee nagala keessa silaa waa dubartiin godhu akka ilmoo dhiiraa alaana ishee laalchisaa guyyaa gabaan jettu guyyaa lafaan jettu katama keessa qabisii kana soqolatte buccuullee kana dhuka keessa kaawwatte ayyee badhaatu ammoo isaati natti faana haasoftu kana dhaggeeffatti fakkaata silaa dhaggeeffannaan namas makaraadha ishi anuu maalan jedha waan ati goote warqiin irra dhangalaaste warqii irra teessifte warqii irra adeemsiste maal biyya argaami biyya guutuut arga uffata koo nama keessatti gaafa ni dhufa namaa dhabu gaafa bagadeessi namaa dhabu gaafa maaramii iddirii waa bara deemuudha ilaammoo ishee xiqqeekke isheetu daara baasi ishee akkas godhee ilaalumaan baafnee anumaan nyaatan ilmaan dhuganii galan midhikkituma qaba kiyya badhaatu qanuumee gaa afuma siif naaf kenni sana utoo akkuma ishee naaf kenni ijoollee ko sinitti haa tolu galgala bareechitani galgala sinaa bareechu dhalee ko anuu rakkina dudduma tokkotu badhoo anuudhuma isaa wallahi anuumi abbaa keetti anuu guddana dhukkubaa maali mammoon ta'e yoo jedhu kolfaanni hin dullomtitaa ammonaan jedha dullomtinaan jedha malee anuu kana malee dhibee tokko gufuu qofaa atuma hin qabu isuma kana isa yeroo nan gadi taa'e ol ka'u kanadha keessa akka falaxaan waraanin jaako isuma malee anuu rakkoo tokko qaba qaba kunoo gaabii qaba uffanni koo mirree qabisiin koo mirree maalan dhabisiinan qaba tokkitti akka kumaanoo siinaa biddeenuma siifaa baasu badhaatu biddeenuma si balbaluma sitti haabanuun jedheen anuumee nan dhaqa idduma nafiyyuu eessa nafaa kunoo ammayyuu eessa nafaanoo anuun beeku isa guddaa sanatti kennite isa maalin inni maqaansa maalidha badhaatu kotolaakkootu nama hin jiru obboleessi keetu na bira hin jiru isa kanaa ilaa iddoo ishee diimtuu yoo qabde hin cufamti balbala ishee duraa cufama ishee arungaadhi kana immoo sagalee badhaatu dhageessa gurra keetti qabadhu naan jedha akkasumatti gurra kootti qabadhe sagalee kee dhagee aannan dhatti naqxa sagalee kee dhaga'u immoo dhukkubni maaliyyuu qaba yaada maaliin qaba inni maalan qaba badhoon kun mi'aati immoo ofii akkamii yoon dhufta badhoon uumama si yaadne anusuma mana keessa dambas isuma yaade badhoon isumatu na dura deema badhoon kun ijuma kee yaade manii maalan dhabe badhoon kun kunoo talaata bitaan mirgaadhaa jira kun hundumtuu dafqa keeti dadhabbii keeti mee attamuma jirta mi'ati immoo attamuma jirta attami waa nan deema achi si lafanoo nan deema gandaadha caaltuu fa'ii maali isheen sochumaa dhuftee achumatti wal farramatanii dhanuusa faana isa gurbaa faana
achumatti wal farramatan achumatti isheen achi teessan immas taa'ee achumatti wal farramatanidha. Amma sargiin gaafa har'a maaliyyuu har'a qidaamii galgalasa gaafasiisan gaafasii qiidha jedhan qiidha gaafasii rumti achumatti wal argatanidhani achumatti wal argatanii qe'ee mucaa qe'ee warra guddaati warra safuu beekuu warra maalii ani anoo beekuu baakii tanatti anoo guyyuma cidha koottaa jechuu mallatee malee anoo kana ijaaburraa hin badhaatu kana siifachiin deemu mee annoo badumayyuu yoo akkas du'aa kana waan akka iddiliyaa waa bara kana yoo ta'e malee anoo amma baduma saayyoo siifachan deemu qeenis qomaadhaan argita yeroo ammaa kana namni namaa waa namaa kennu ijoollee tiksituu waan akkas jabboota namaa deebistuu re'oota namaa ilaaltu namatti kennu jiru hunduun tabaatti jedha inni kan wicciidhaatti jedha inni kan maaloo jedha akkasuma ijoollee dubaraa akkas kurkureetti mashee kan akka bishaan waa jaarkaaniitti lagaa namaa fiddullee anuu barbaadi jedhee abbaa kee hin jirtu isheen kaan ala deemtii kaan immoo hin tamaartii jedha namni amma akka durii miti kana isaanoo gaafa maalinsi gaafa maqidaamuma galgala jedhani ciiniin talli galte anuu galtee ishee hin dhageenye achi galteen intalaa fi ciinuu gaafuma tokko maal jedhan anuu akka isaayyuu hin beeku mee badhaatu isa inni anuu mee waan asi mari'adhu baay'eetu jira ishi anoo qabasiisa tokko saa tolaan kun fida isa ishi inni rakkoon qabu inni anoo isa jijji isa kan biraa caamma isaa maaliyyuu isa ol dheeraa sanaasa isa kaawwadhe hin deemammoo anoo gaafasa yoo abbaan keenaa eeyyame yoo inni ishee qaada isaa maliin ta'u sira alabbaa keetii beekta anoo shaashii isa masamaalumee anoo maaluma siin jedha anoo fistaama keessa jira dastaama sakkana keessa jira dasna jedhe dasyaa jedhu malee dhaleeko ishi mee badhaatu anoo mee har'a kana kan iddoo diimtuu sana yoo qabdeen cufamitti balbal ishee kana waa wantittii kanatti na bilbilitti ishee diimtuu kana yoo qabdeen cufamitti yeroo baadee yoo qabdee immoo sagalee badhaatu dhageessaa naan jedhe miillanoo mee yoo naa bilbiltoo eessan qabamu silaa kanaan obboleessi kee mana hin taa'u inni nama deema silaa bajaajiisanii nama jira kaa'e isumarra bu'ee ol fiigaa gadi fiigaa ooluu maali keessa taa'amu deeqee waanuma qabadhu na fakkaanni meeshi sammuu sannan gaafadhatu namaa rakkina qabaa inni akkuma kana yoo natti mee deeme anuu sabooda burra kootti qabadhe rakkoon hin jiru ishi mucaako ishi anuu suma kana isa jijjiirradheen deema eenyu fankaammoo maaltu natti badee immoo gaafan du'uu fiigaa uffatana uffatanii hamma jirutti yoo namaa darbe alamiidha mucaako alamiin dhabiin ishi nagumaan turi ishi nagaatti gaaritti mucaako gaaritti badhaatu itti nagaa wanni waa argitu mee badhu ishi cufatee galgalichi cufamee kuma tolaan jedhe ay tolaakoo dhugumattuu mucaanoo dhuguma isaa jedhaadha yoo ishee diimtuu na qabdu balbala cufa malee nama hin cufe balbalicha immoo anoon beeku gaafa miila nama dhaatuun kudhuftu immoo badhaa badhaatuun dassi na goote dassi na
isheen namooti. Engaduma kana iyyuu erga mana ishee bahee galee ani fayyaa miti yaada. Ana malee deeqasumaatu dhiqifatee jira. Deeqasumaatu waan madaa'ama miti mee waan isheen namoota qorophuun kun diramaa fincaan qeetuu qabdu. Doomi haadha kosii ta'e yaadni koo maalimmoo maali namoota laata? Nama badhoon koo manaa kiima dhageeffadha amma kutaan isa kuma kee katamaa jirtan maal turatti bade? Dunarraa mul'ataa qabda asirraa mul'ataa haanuma kee katamaa dhule malee baraan nama hin taatu baraan hin kattitu immoo sanuu kana dhibeetti boqqolloo kana macha nama gochaa kan dubartii manumti keetuu qoda bukoon jiraami haadha dhiiraatiin miti dheeratin maal mu'uu jallisti na dhaggeeffatti doomi haadha koo amma faayin balbaluma isheetuun bo'u mana ishee